Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Torbee dabre waa'ee hukmii yookaan ammoo ahkaama laamiidha waliin laalaa turre. Ahkaama laamii laalaa turre waliin jechuu. Laamul qamariyyaa, laamul shamsiyyaa waliin laalaa turre. Arraas yoo rabbi nuun fadhe inshaa Allah laamul qamariyyaa qaraane san cheekaappi goone gara laama shamsiyyaatti achi tarkaanfanna. Haga dhuma barumsa keenyaatti nu faana turaa. Ahkaamul laam, laamiin hukmii meeqa qaba jenneeti? Laamiin hukmii sadii qaba, qooda sadii qaba: laamul qamariyyaa, laamu taariif, laamul fi'il, laamu lafzul jalaala. Laamu taariifiin kun if jalatti ammaas qooda qaba. Laamul fi'iliilleen if jalatti qooda qaba. Qooda isaanii san addaan baafnee ilaalla. Laamu taariifiin shamsiyyaa fi qamariyyaa qaba. Qamariyyaa, qamariyyaan qubee 14n duratti yoon fi argame ka argamu tahe izhaar tahaa jenne. Laamu taariif jechuun maal jechuudha jenne? Hiya laamun saakinatun tajcaluha alcarab qabla alasmaa'i litacriifihaa ويسبقها همزة وصل مفتوحة وهي قسمان يجي. هاي قمرية شمسية سنرى قمرية لالي جر. قمرية jechuun izhaar gootee argamsiisuudhaani, shamsiyyaan ammoo idgaam gootee argamsiisuudhaani. Haaya, duuba gabbuuna, sorry, laamul qamariyyaan akkuma torbee laalle dabre laalle qubee 14 biratti argama. Arraa wanni nuti ilaalu, barumsi keenya kaarraa, allaamu shamsiyyaa, laamii shamsiyyaadhaati. Laamu shamsiyyaan qubee meeqarraa argama? Akkamitti argama? وتدغم إذا جاءت بعدها. laamu shamsiyyaan tun idgaam taati hogguudhaanii fi isii boodaan argame harfiin 14 مجموعة في أوائل هذا البيت. Harfiin 14n sunuu sii wali qabamtuudha jee. Beetii yookaan ammoo shi'irii tana keessatti maal jechuu? طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن ذر شريفا للكرم jechuu walisii qaba jechuu. طاء طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن ذر شريفا للكرم jechuu walisii qaba. وتسمى ni yaamamti harfiileen tuni لاما شمسية, laam shamsiyyaa ja'amtee yaamamti jee. وعلامته calaamaan yookaan ammoo mallattoon isiidhaa الشدة shaddaan argamuudha haji بعد اللام مثل الشمس akka jechuudha. الشدة shaddaan argamuudha بعد اللام eega laamiitii, eega laam saniiti, laam taariifaa saniiti shaddaan argamuudha haji eega laam shamsiyyaa saniiti. Taariifaas numa jennaan. Maaliif? Taariifaan maqaa waliigalaati, shamsiyyaan ammoo maqaa khaasiidhaati. Keessaa eega laam shamsiyyaa sanii shaddaan argamuudha jee. Misaaliif kun asirratti الشمس, الشمس, الشمس oguu ni fettu laamii kana sitti ni dubbiste hin dubbisne. الشمس ni akka qubeelee kaani akka laamul qamariyyaadha الشمس ni hin jenne. Maaliif? Asitti inni maal taha? Shamsiyyaa taha, idgaam gootee jechuu. Hukmiin isaa laamu shamsiyyaa. والشمس وضحاها, والشمس ugat والشمس hedduu, misaalonni isaa hedduudha. الرحمن jettama fakkeenyaaf. الرحمن laam suni dubbise الرحمن jette hin jenne, الرحمن jette. Laam san achi maal goote? Idgaam goote. Laam san idgaam goote jechuu. الرحيم akka jechuudha. Misaalonni isaa hedduu. Qubeeleen 14n kuni hoguu isii boodaan haa argamu taate laam shamsiyyaa taati jechuudha. Amma fakkeenyaaf qubeen 14 kan eenyu fi eenyu fi eenyu? Xaa, Thaa, Miim, Sood, Raa, Taa, Dood, Dhaal, Nuun, Daal, Siin, Dhaa, Zaa, Shiin, Laam. Hamma qalama diddiimaadhaan dhadhawame kana jechuudha. Qubeen 14 kuni isii boodaan dhufe taanaan lamisaaliif laam tokko kana dhufee lamisaaliif akkana dhufee yoonii fi zaaliin itti qaxxalamee dhufe yookaan daaliin itti qaxxalamee dhufe addarsu jetta malee al darsu hin jettu. Asitti maal ta'a? Shaddaatu irratti argamaa jechuudha bakka kana irratti. Adhaakiriin jettee yoo feete amma zaal gootee adhaakiriin kana zaal gootee jechuudha. Addarsu jettees maal goote? Asitti shamsiyyaa gootee jechuudha. Misaalonni isaadhaa kana fakkaata. Hunduma isaatu yoo ni filaalte misaalli isaa akkanuma. Rabbi isin haa laaffisu. Garaagarummaan inni qabu laamul qamariyyaan adda. Laamul qamariyyaan shaddaan qabu. Kun immoo shaddaa qabatee dhufa. Isin galeemi? Akkasi Rabbi isin haa laaffisu. Barumsa irraa asumatti yoo nii fi dhaabne bareedaa taha. Warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Jajjabaadhaan isiniin ja'a. Qooda irraa fudhachuun isinirra haa jiraatu. Jabaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.